Namarratti hin hojjetin gocha gara jabummaa, bineensa baddaa taatee of dagattee namummaa, rakkattee akkaan dhiphattee jiraattus dhagaa keessa, of hin dagatin maaloo ka'umsi kan kee eessa? Waan ofii keetii sirratti hojjetamuu jibbitu, dhala nama biraatiif maaliifi kan hawwitu? Innoo utuu si ta'ee baay'ee si jibbisiisa, Nama irratti hojjechuufoo maaliif si dirqisiisa? Qotee bulaa itaatullee yoo feetemmoo daldalaa. Ganama baatus aduun numa seenti galgala. Yeroo ishii eeggattee jiinimmoo dhuftee baati. Yeroon isheen qabdullee hanguma bari'utti. Guyyaan wal hin dandeessu ifa aduu ilaalaa. Dirqama godhe Rabbiin bakka dhiisuu wal jalaa. Waa heddu baatti dachiin waan salphaa fi ulfaataa. Hunda walitti qabnee otoo samiirra keenyee samiin danda'aa laata? Rabbiin beekeetoo uume humna jaraa ilaalee Erra beekaa of seena wallaalumni nu caalee Suman baana bar ani nama biraan se'inii Naaf dhaga'i ergaa koo dhiiftee bira hin ce'inii Hin filanne ergaan koo dhiira taatus dubartii Waanan dubbadhu kana dhaga'i hanga dhumaatti Ergaan koo adda hin baafne Islaamaa fi kaafira Kan afaan koo dhageessu na hubadhu yaa firaa Nama jennee waamamna hunduu bakka tokkotti Namummaa irraan dubbadha amantiin kan dhuunfaati Waan tokko barachuudhaaf yeroo gaafii gaafattu Nama gaafattu sana maaliif adda hin baafattu? Namni dandeettii dhuunfaa kan Rabbiin uumeef qaba. Beekaaf wallaalaa biratti deebiin illee wal dhaba. Yoo daldalaa gaafatte akka lafa qotanii siif deebisa inni immoo midhaan kuntaala tokko meeqaan akka bitanii. Nama sibiila tumus yoo gaafatte waan gogaa Siin jedha sibiilli koo ibidda bu'ee baqa. Maa kana gochuu dhabe jettee nama hin komatin. Ijuma qofaan laaltees hojii namaa hin tuffatin. Utuun bakka isaa bu'ee anoo niin godhaa laata jettee maaf hin gaafatin. Waan ofii keetii hin goone namatti hin ajajin. Murtee namatti kennuuf tasas hin ariifatin. Bakkattafaan Rabbuma kan hin jijjiiramne yoomuu. Namummaadhaan wal qixa bar wal hin caalu namuu. Namarratti hin hojjetin gocha gara jabummaa, bineensa baddaa taatee of dagattee namummaa, rakkattee akkaan dhiphattee jiraattus dhagaa keessa, of hin dagatin maaloo ka'umsi kan kee eessa? Waan ofii keetii sirratti hojjetamuu jibbitu, dhala nama biraatiif maaliifi kan hawwitu? Innoo utuu si ta'ee baay'ee si jibbisiisa, Nama irratti hojjechuufoo maaliif si dirqisiisa? Qotee bulaa itaatullee yoo feetemmoo daldalaa. Ganama baatus aduun numa seenti galgala. Yeroo ishii eeggattee jiinimmoo dhuftee baati. Yeroon isheen qabdullee hanguma bari'utti. Guyyaan wal hin dandeessu ifa aduu ilaalaa. Dirqama godhe Rabbiin bakka dhiisuu wal jalaa. Waa heddu baatti dachiin waan salphaa fi ulfaataa. Hunda walitti qabnee otoo samiirra keenyee samiin danda'aa laata? Rabbiin beekeetoo uume humna jaraa ilaalee Erra beekaa of seena wallaalumni nu caalee Suman baana bar ani nama biraan se'inii Naaf dhaga'i ergaa koo dhiiftee biran ce'inii Hin filanne ergaan koo dhiira taatus dubartii Waanan dubbadhu kana dhaga'i.